Guyyaa irraan tanaa guyyaa seena qabeessa. Hojii seena qabeettii, walgahii seena qabeettii tana kan eegalluun waan baankii keenya adda godhuu keessaa sagantaa baankii keenyaa faarraan tana Qur'aana Rabbiitiin eegala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qur'aanaan sagantaa kana kan nuuf eegalu, sagantaa bareedduu tana, obboleessa keenya Aarif Fu'aad gara waltajjiitti hamilee cimtuudhaan naaf affeera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aarif gara waltajjiidhaatti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. صدق الله. Baankii ulamaa'onni keenya irra ta'anii mari'atanii hawaasa keenyaaf furmaanni jiru diinaggeen jaaruudha jechuu irratti irra walii galanii, diinaggeen jaaruuf mataa wali qabuuf, diinaggee ummata keenyaa mataa wali qabuuf wanni nu feesisu baankiidha jechuutti amananii waggaalee hedduu qabsoolee adda addaa godhaa turanii, qabsooleen san tan hayyoota meeqaan hundoo itti arra isinit gabbaate. Baga guyyaa kana argitan, ummata muslimaa, baga gammaddan. Ummanni dhalan barbaanne ka musliman tahin illeen kan amantiin takka illee nu tan dhala deeggartu hin jirtu. Warri dhala hin deeggarre hundi keessanuu baga gammaddan. Baankii tana baankii dhalootan duubaa ta dura dabatu Rabbi nu haa godhu. Baankii raammis talaga raammis daran mormoriin qixxaatu Rabbi nu haa godhu. Baankii qubni kamii qubatti aana jennaan abbu gudduu goratti aana jedhan. Saniif biyya teenya dura dhufte waan ta ummataa taateef jecha. Kanaafuu galata guddaadha qabanii, Rabbi akkasumatti warra fiixa bahu nu haa godhu. Baankii akka qaaruunitti quuftee waa balleessitu hin ta'in, ta quuftee biyya diinin waan hundaan diinaggeedhaan fiixa baaftu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya tana biyya roobni roobu Rabbi nu haa godhu. Rooba kana Rabbi nu haa kennu. Yoo biyyittii argatte baankiilleen argatti, warra rooba argatu Rabbi nu haa godhu. Baankii tana namni ammas nuu dhaabee xaqilaa ministeera Itoophiyaadha. Hatakkaa namni waan kana islaamni dalaga jedhee hin eeyne isaan nu hayyame, isallee gaarii Rabbis haa fedhu. Waan gaariidhaan Rabbis haa fedhu. Yaa subhaana rabbika. Bismillahirrahmanirrahim. Aboo Rabbii keenya galanni haa ga'u. Sirna dabre keessatti akka kanaan arganne Rabbiin galanni isaa haa ga'u. Gammachuu asii olii waan hin jee ibsuu hin qabu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Akkasitti gartee gaa kheyrii tana fakkaattu Rabbi nu haa dabalu. Ta tana caaltu Rabbi nu haa dabalu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Guyyaa har'aa kun guyyaa guddaadha. Sagantaa kanarra dhaabbachuudhaaf silaa irra carraa keenyaa miti ture. Namni waan kana fiduuf tattaafachaa ture hedduutu deemee jira jechuudha. Har'aanii guyyaa kanaaf tattaafachuun durirraa qabee tattaafachaa jira jechuudha ilmi namaa. Kan qabriin 30 dhumee namni as ciisuuf guyyaa har'aa kanarra ga'uuf. Isaan deemanii har'a nuti carraa kanarra dhaabbachuun alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baga guyyaa gammachuu kanaan rabbi nu ga'ee waan kana gaa ifiif itti fayyadamnaa qofa osoo hin taane ilmaan keenyaa fi ilmaan ilmaan keenyaa kan itti fayyadaman rabbi nu haa godhu. Akka kaateen ka bakka geessu rabbi nu haa godhu. Ammas bakka geenye jechuu osoo hin ta'in eegallii duraa ta'uu eegallii duraati. Bakkaan ga'ee gammachuu tana fiixa rabbi nu haa baasu. Beektu subhaana rabbika.